Me maqaan keessaniin akkana laala. Shiyaasaneenuti. Shiyaasammaamma. Maammaa Jamaal. Amma eessatti argamna mee? Bakki nu amma itti argamnu kun maal jedhama? Ayuuba. Ganda kam? Ganda warra eenyuti? Warra aalima warra eenyu? Haajuseen eenyu? Haajuseen Ayuuba. Haajuseen Ayuuba. Ganda san jirra? Hajuseen jettee kaaftamu. Haajuseen inni beektaa? Haalli isa taa'e. Badhatii nyaanna mana. Kana ittiin bulanii maal gara kiyya baasee. Gara kiyya baasee itti haftee hundi algaa qabdee kana korkaa qanii balee. Amma namni muraa. Ani hoo maal haa ta'u? Torbaan deemna siin jedha. Torbaan? Hin deemna torbaan. Walla. Yaa Rabbi nu geesse. Waqaala chuuta fa'u rooba fi duuba. Mee Haajuseen. Gizee jiranitti maal jibban isaan sirriitti wanni isaan jibban. Shirkii. Allahu akbar. Mee uummata kanatti sagalee alfuu sagalee. Goonu faltii aduu kan ta'anii too asirii galtanii jaba'anii jiran isaan. Haajuseen. Mata ta'anii quraana qabatanii beektaa. Haajuseen. Hambaa isaanii namni gaafa tokko yaani tajaajilatti beektaa. Waa maashii sunaa waaman. Waalaikum salaam warahmatullahi. Qojeelina qabaanna tuutte malee ijoollee namni kiyanaa qara hin jiru macarrashaa gorsaa isin gorse. Sirriitti nama baay'ee. Fooloo nu go'uuf garuu wajjin nu kaafachuuf makka galuuf nu qophee jiraannillee dunyaa xiqqoof guddoo walii qabne ganda sheekota Haaji Adam Asan Sabaa wajjiru walqixxee Oromoo Islaamatii qabsoo awwaan garsiisnes hiyyummaa durummaa qabannee nu jaaduu qabannee kaabaa galuuf har'a boruun jennu daqiiqan nutti fiigee jira jechuun hin heereera. Kaabaa galuuf qophee guddaa roobee galuuf masaraanjii suudee galuuf horiillee argannee urgumnee odoo hiyyummaan tokko nuun xumine geega'uu goone samaana asitti goone bararuuf har'a boruu odoo hin jenne torbaan kamsaa afur qojjenne ulamaan irra jira jechuudha. Torbaan kamsaa dhufuun bararra? Inuun hojjetamu Umraa deemna. Kamsaa kararraa milla aynuun hojjetamu umraa deemnee achitti hafnaa. Umra ma deemnee achumatti hafna? Achumatti hafnaa. Gandi mas. Meeshi warra Haaji Huseen Ayuubaa warra Haaji Adam Asan Sabaa kan. Warra Haaji Adam Asan sheekota Asan Sabaa kana waggaa tokko waan ta'eef warra sheekota Ayuubaa waggaa 8 waan ta'eef horiirri waggaa 9 waan oliin ka'eef ijoollee sheekota illee hundaatu sabasabee Abdul Fattah naan gubbararuuf qojjee roobee garaacha galee jira. Tor Muhammad Kamal Tirmolle hiriiraan haga humnaan hiriyyaa qabuun ollaa qabuun dhiiraa beeran isin daggafee ni barara jechuudha.